An waan hin kennu inni guddaan na biraa liqii fudhattanii ittiin dhala keessan booddee guddisuu akka dandeessan waadaan isinii gala. Egaa namni waanuma qabu kennaa abdiinis egaa arrabsoo nuu kenneera. Baranjuumoo herumuu sii wayya jennaan. Baranjuumoo baranjuu naa wayya jette herumuu herumuu naa wayyeettiitu. Baranjuu baranjuu naa wayya jette. Baranjuumoo herumuu sii wayya jennaan. Herumuu herumuu naa wayya jette. Jillibii bareeda durba durba. Bakka wal fuutan isin lachuu. Egaa galatoomaa hedduu baay'ee dhiichisnee baay'ee sirbinee baay'ee gammannee taa'aa maaloo iddoo qabadhaa. Egaa namooti tokko tokko dandeettii dhokataa akka isaan qaban illee agarreerra. Atin taatu beenu beenu kan si caaltutu argame. Atin taatu. Egaa hundan dubbatanii durban dhungatanii jedha Oromoo. Beekumsa dhabuun wallaalummaan afaan baasee haasaa jira. Still now control koo jalan galfanne jechuudha. Gargaarsa barbaadeen bira dhufe miti. Akkasitti kan nama wajjin haasa'an maal taate? Dhima diddeeni gurri ishee madaara jedha Oromoo. Haadha manaa kee namaatanii nan dhageessu miti. Namicha sanani haadha manaa sadii seetuu bakkeetti duubatti haasa'u. Isanii sitti haasaa jiru kana haadhi manaan koo akka hin dhageenye jedhe jedhan jedhan jedhan. Isin dhibu. Gaafa qoosaa kana jalqaba dhaga'an kalee kootu akka nama kiraara taphatu. Anamma jaalala hojiif qabu wallee tokkotu naa ibsa. Wallee maal jedha? Wallee bara sagaltamoota keessa baate takka jirti. Bubbee maaloo sagalee isaa? Itti seensa muuziqaa sanaati. Wallee sana siin jechuuf jedhee akka intro wayiiti. Walleen suni ni deemna jetti. Deemna. Sagaltamoota keessatti? Sagaltamoota keessa wallee sanatu naa ibsan. Jaalalan hojiif qabu isan naa ibsan sirriitti. Yaadachuu hin dandeenye mee sagaleedhaan naa jedhi. Atin taatu beenu beenu kan si caaltutu argame. Atin taatu beenu beenu kan si caaltutu argame. Atin taatu beenu beenu kan si caaltutu argame. Ni deemnaa jennee? Eh? Ni deemnaa nan jennee kan na ibsu. Wallee ni deemnaa jedhutu na ibsa jaalala hojii koon jennee? Maal taate? Ana moo situ waa irraanfachuutti ka'ee jiituu koo? Eh? Sitti hammaateera jechuudha. Maalan waanan jedhe sirriitti hin beekan. Walleen siin jedhe sirriitti hin beekan. Irra deebi'ee si jechuu nan danda'a. Mee jedhi maali kan ta'e? Jaalala dhugaa mi'ooftu gabatee rabbi kanneen. Dhugaa keeti na turraanfachuu jalqabe. Paaswordii isheetti naa galchine kana. Paaswordii sanii torbee darbe itti galchachaa ture itti naa galchine. Maalittan beekan paaswordii kee? Qubee lama galchadheera ishee haftee afuritti naa buute. Hin beeku bubu. Yaalamuu qabda ilaata. Guyyaa dhalootaa firaa ture. Kan koorraa waggaa lama hir'isee gashuudha. Maali gubbe? Maali maali? Anaan ofitti na harkistee oolte. Maal ofitti si harkisaa sukkaara tokko sirriitti walitti hin maknee jala jirti iyyuuni isheen harkisee baafadhe. Sochoofadhu sirriitti. Maalan sochoosaa dhiisnee. Ciree kee nyaatteeti? Ciree kana ammallee nyaata hir'isaa jira. Daayitii irra jira. Dhugaa jettaaye? Dhugaa xiqqoo qaamni koo dabalaa jira. Birriin qusachaa jira jettu. Nus manaatii daayitii jalqabne. Dhugaa? Isa dhugaa isa qaaleensi jireenyaa mataarra nu ba'e. Anii fi michuun hin dubbatin illeedha garuu firaa dhokannee nyaachuutti kaane. Firaati daayitii irra raka. Sanumadha maal nus daayitii warri jirra wajjin. Isa nuti zayitii dhugnee akkasii dhalli keenya lallaafaa ta'e kana abbootiin keenya maal godhu beektaa? Cafaqaniitu akkas maxxanoo dhadhaa irratti dhuganiitu eeboo qara dhaabanii eeboo irra deemu jedha. Siin dhibuu? Baay'ee nama dhibu. Egaa hunda dubbatanii durban dhungatanii jedha Oromoo. Dugdan dhungatanii. Baa sanuma dugdaaf durbi garaagarummaa maalii qabu? Anamma dugda kootti bu'ee hin beeku. Durbis akkasi. Umurii guutuu durbi naan qabamne man. Isa dhugaa kan akka naa qabamuu taate michuu kanarraa isheeyyuu still now. Still. Bubbee. Still isheettu kana jala naa murila. Still now kontiroolii koo jala hin galfanne michuu kana. Haadha manaa kee namatanii nan dhageessu hin teetu. Namatanii. Namicha tolani manaa dhiiseetu bakkeetti duubatti haasa'u. Isanii sitti haasaa jiru kanaan manaan koo akka hin dhageenye jedhe jedhan jedhan jedhan. Gaafa koosaa kana jalqaba dhageen kalee kootu na hollate laa akkasitti. Kalee kootu akka nama kiraara taphatu na hollate.